maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Kabajamtootaaf jaallatamtoota maachuun waaqayyoo waaqayyoon kan jaallattan ijoolleen tawaayidoo biyya keessaas saalas kan jirtan bakkaaf lafa jirtanitti nageenyu waaqayyoo isiniif haa baay'eetu akkam jirtu qophii keenya guyyaa har'aatiin kan waliitiin ilaallu. Yuutuub irratti ijoollota dabarsuu dandeessanii maaliif barumsa taa'aafi ani garuu barumsa isaanii haa ta'uu fi ani miidhame yaani tarii namni biraa miidhamni jechumaa fi naa. Waa'ee haadha manaati fi abbaa manaati kan jedhu haadhi manaati fi abbaa manaa waaqayyoonni abbaa haadha irraa dhalatee ka'ee haadhi fi abbaa irraa fagaatee abbaa manaa fi haadhi manaa foon tokko jedhee gooftan keenya Yesuus Kiristoos. Innaa ijoolleen keenya abisaanyaa warreen tidaari qabannee biyya irraa ilbaane nuti badii guddaa qabna maaliif badii guddaa qabna badii hagan hin jenne ni qabna maaliif ijoolleen kan. Abbaa manaatiin isaas gaanii walii galtees dhabanis hin jiraatu. Haadhi manaa kun immoo yaa abbaa manaa hojjettee faana duuka deemtu innis immoo gaala karaa biraatiin gaggeessu barbaade jira. Akkuma kiyyaa jechuudha. Ani dhugaa dubbachuudha foo ta'ee waaqayyoo fi ergamaa Gabreel ergamaa Mikaayilitu natti beekaa maaliifi nama tedaari kiyyaa fi iddoo guddaa qabu ture iyyuu. Naa iddoo guddoo guddaan qaba tedaari kiyyaaf maaliif maatiyyaanii waggaa. Raaburri xumuri 15ffaattan gaala kiyya gaggeesse gaala gaggeessillee waggaa sadii qofa wajjin ture waggaa sadii irraa immoo isumatu gara biyya alaas na ergee immoo egaa akkuma dura isin dabarse keessatti abbaan mana kiyya kun nama tonkaayii kan hojjetu naan jedhanii ani garuu hin argineesi innaa gurra kiyyaanis hin dhageenyesi eenyu natti mee gaddanyaa kiyya natti himtee kaatee gaddanyaa kiyya irraa amanuu dadhabnaani gaddanyaa tiyyatuni bara kana abbaa manaa kiyya jennaani akkamitti ta'e wanti kuni jennaani abbaa manaa kiyya barnama waa'ee waaqayyoo keessa bu'ee keessa gadi bu'ee beekudha waa'ee wangeelaa duraanii osoo ani finni walitti nufini innaa duqqinnaaf ture duqaa daaqonii ture jireeni innaa erga daaqonii ta'ee maaliif akkas taa'arii naan jennaani araan hin dhageenye. Injennaan hiriyaan kiyya kun akkamitti dhaga'uu didde abbuleetti koo mana tokko keessa teechee abbaa manaa keessa taatee ati abbaa manaa keessa teechee akkamitti dhaga'uu didabdanaan jennaan ani lakkii ani quba hin qabu hin jireeni. Nama achumaan ani ka'ee gara biyya alaa kanas yommuu dhufu sumanna isheenis dhuftee sitti natti himnaani. Anis immoo biyya hambaa kana keessatti yeroo dheeraadhaaf tureera maaliif kaayyoon kiyya nama kaayyoo guddaa qabudha. Kana booddee gara biyya namaatitti hin deebi'u jedhee wanta ani karoorsedha. Innaa karoorsi immoo kan kiyyaa osoo hin taane kan waaqayyooti caala waan ta'eef. Abisaanyaan wanti ofitti gammadu dhugaa barumsa intaaf hin jolleedha jedheen yaada. Akkamitti ani dhugaa waaqayyoo qaalii waaqayyoo ni biyya hambaa kana keessatti nama ana dhukkubsatee obboreeshinii ta'uu dandeemus immoo waaqayyoo ni eegee lakkii biyya hambaa keessatti hin duutu jedhee kan na baasedha. Garata waaqayyoo goofta faagadatu ammallee hin gammadaa hin gaddu birrii ammataa aganaa nyaatame jedhee bafutsuun wanti na gaddisiis hin jiru. Wanti nitti gammadu maalinni yoo seetanii isarraa adda ba'uu kiyyaan ofitti gammada. Dhugaa waaqayyoon maal jedhee kan ofitti gammadu hin beekamu. Maaliif abbaa manaa kiyya kana hin jaallattu naan jechuu dandeessanii ni jaalladha. Harrallees immoo kadhannaa nan godhaaf. Sababbi inni maallaqa kiyya na jalaa nyaateef sababbi inni gaa'ela niiti biraa wajjin geggeessuuf jedhee wanti isa abaaruus hin jiru. Animmoo qabeenya kiyyas taanan waan hundaayyuu humna kiyyas taanan umurii kiyyas taanan waaqayyoo biratti nan fudhadha guyyaa tokko. Warri isin immoo wanti akkanaa kun isin qunna
sontane ofitti gammada malif isan irra adde ba'uudhaaf inna gaala geggeeffate jira maallaqa makiyyan gaala geggeesse manumanan ijaara sanitti gaala geggeeffate haga harraatitti maatiin kiyyes immoo osoo inni hojjechuusaa beeku natti muudida maalif ani obboleeyyan keenya biyya arabaa irra teessanii birriin kiyya nyaatame ani ofin ajjeesaa ofan akkas kola kan jettani yoo ta'ee jiraate sagalee kiyya deggeeffattani kun isiniif barumsa isinii ta'a ani nama birrii amata torbaa fi toora ji'a saddeet irratti annabe yaani amatuma saddeet jechuudha ji'a sadi immoo akkas jedhama malee irraa nafne galata waaqayyoo dachaa dirribaa waaqayyoof haa galatu haadha koo dubree qulqulleettiidhaaf haa galatu obboleettiin kiyya immoo ana wajjin turteetti manuma kiyya keessaa anii fi abbaan manaa kiyya kun nama ilmoota akka walirraa qabnuudha ilmoota kun argadhe ilmoo walirraa qabna egaa akka gaa'ila biraa geggeessira maallaquma kiyyaan ani huccuu as taa'ee shaanxa meeqataman ergee innaa birra dibsii biyyaansa akka birra dibsii kudhaniin ergee biyya arabaarra'i innaa shaanxas immoo akkasuma shaanxa warreen ijoolleen biyya arabaarra beekuu danda'an shaanxa gurguddaa kana laman ergee akka firaashi tokko sonanaafi mana kiyya keessa egaa baay'een hojjetadhe ani birrii guddaadhaan yaaniin dalagaatis jirus galate waaqayyoo hundumayyuu dhuunfatee na bira uumaa hin qabduu naan jennaan ani erga si bira hin qabaanne booru fuula waaqayyoo tasse harkaa fudhadha jedheeni akka isitti hin jiraasin hin jiraan ijoolleen immoo biyya arabaarra teessanii akka kiyyaa kana nyaatan abbaa manaa kiyya naan jaalladha abbaa manaa kiyya naan amana jettee gonguma maallaqa kee nyaatamu yaa obboleetti kiyya yaa obboleessa kiyya hundumti keenyayyuu gizeenni irratti jirru kuni obboleessi keetis. Xalaata keeti obboleettiin keeti illee xalaata keeti eenyumtu jireenya biyya arabaa namni namaa beeku hin jiru isin hin jira yookaan kiyyaatti nyaatamta nyaatanis jabaadda kadhannaa keessan hin dhaabbadda ani uumaan taane kennuun hin jira galata waaqayyoo nama dhukkubsate nama amantii kiyyaafis immoo iddoo guddaa qabuudha kanna arabonnis immoo baay'ee na dararanii bakka dalagaatti masqala ofirraa baasii warqii fi kanneen anaan jiranii ani lakkii hin jireeni akkasitti hin jira isin hin jira waaqayyoonni. Bakka jirutu hunduma keenya dhiifama farjummaa isaatiin nuufaa baay'eetu isin hin jira jabaadda ijoolleen biyya arabaa jirtan keessatti iyyuu amantaa keessaniin jabaadda cimaa dhaabbadda masqalii keenya godhannee biyyaa baane malee nuti gaafa biyyaa baane of jijjiirraaf malee amantaa jijjiirrachuuf biyyaan baane isin hin jira akka kiyyattis warreen nyaatamtanii warreen gadditan ofitti gammadaa malee hin gaddina isin jira ani gammachuun hin jiraata jira. Lagizee sanii baay'een dararame yaani xiqqoo namni maallaqni namaas nyaatame namni xiqqoo maallaqni isaas dadhabbii isaatis harkaa bade ni dararama ni boohaa haa ta'u booda immoo ati sagalee waaqayyoo dhaggeeffatte sagalee waaqayyoo mi'aa kana dhaggeeffannaan yoomiyyuu ati nama gammachuu taate jiraatta isin hin jira jabaadhaayi waaqayyoon isin gargaaru isin hin jira. Akkuma dhageessan egaa maatiiwwan waaqayyoo gaarummaan nuti biyya lafaarratti raawwannu samiirratti mindaa ta'ee nu kaffalama. Yeroo hundaa waan gaarii yaaduun egaa ofii keenyaaf qofa osoo hin taane namaafis waan gaarii yaaduun barbaachisaadha. Obboleettiin keenya kun akkuma dhageessan wanti ishiin irra ga'e kun waan baay'ee nama gaddisiisudha. Inni guddaan ergaan ishiin isin dabarsitee jirtu wanti anarra ga'e akka isin irra hin geenyeef of eeggadhaa adaraa kan jirtu. Imaanaa ishiiniif dabarsitee jirtu. Wanti guddaan miidhaa guddaan ishiirra ga'eera. Miidhaan anarra ga'e. Dararamni anarra ga'e isinirraa akka hin geenyu of eeggadha. Baroota hedduudhaaf gowwomneerraa asirratti dhaabbachuu qaba. Ammas gowwomuu hin qabnu yaada jedhudha. Ergaa guddaadha jechuudha kan isheen isin dabarsitee jirtu. Namoonni baay'een egaa biyya ambaa keessa taa'anii kan hojjetanii dafqanii argatan itti dadhabanii kan argatan dafqa isaanii jiruuf jireenya keenya fooyyessina jedhanii nama amananii kan itti laatan dafqa isaanii kan dhaban. Sababa kanarraa kan ka'e lubbuu isaaniillee kan dhaban hedduu isaaniitu jiru kan finyootti of kennan kan of dararan hedduu jiru jechuudha. Seenaa obboleettii keenyaa kanammoo wanti adda godhu inni guddaan abbaan manaa ishee waggaa sadii wajjin mana tokko keessa jiraatte utuu ishiin hin beekin daaqoniidha nama waaqayyooti jettee ishiin amantee jiraachaa turte akka inni xonqaayee hojjechaa ture akka inni matatee hojjechaa ture akka inni waaqayyoon hin beekne ta'uun egaa baay'ee kan nama naasisudha jechuudha. Namoonni baay'een keessan hir'aa wajjin hin jirtan abbaa manaa kee jettanii kan amantan akkasuma haadha manaa kee jettanii kan amantanii jirtan dhiironnis ammam waa'ee nama sanaa beeknaa yaada jedhu kan keessatti hubannudha jechuudha. Ammam walii walii keenya wal beeknu osoo wajjin jiraannu osoo mana tokko keessa waliin gallu ammam namoonni abbaa manaa fi haadha manaa ta'anii hiriyaa ta'anii osoo wajjin jiraatanu ammam yaada walii beeku kan jedhu as keessatti waan tilmaamamee yaadamuu danda'uun irra jiraatudha jechuudha. Namoonni baay'een viidiyoo akkanaa gaafa hojjennu waan iccitii namootaa baasuudhaaf hojjennutti fakkaachuu danda'a. Miti warreen hafan namoonni baay'een badaa jiru balaa kanaan namoota baay'ee miidhamaa jiru isaan kun akka dandamataniif akka of baruu danda'aniif yaada isaaniif qooduuf malee waa biraatiif.
kanafe gati namoni bayin ke semme ilala tilma malala defqa isin defqitani argetten karahin mallin karahin talin gafadabden jirenye keisen geradu battide biten tokko jetteni gafala kaw jelqabden bayin amatikanna gafule jechuta namoni bayin balakanati lubusani kanneban namoni bayin amantisani kanjijiran waqayun genani waqayun rakan fagatan amantake isa kan bahan kara addaddat imitta guddan kan ragaqabe ni juru jechuula lubbu takitti nega gara waqayyo tidebun waqayyo biratti geti qaba ergamota birattille ergamonni waqayyo le ni gammadu jede macaafu kulkullu rattakuma barreefame juru worra gadda wojjin gadda worra gadda woli egaati kara ittin furamu dando kara ittin nitokko gadde ammallen addabran akadebeen gadde ne faalam jeesuf wolgorsun wolbachisun barbaachisaawan dai fede jechuula kanaafiyu ofee gadda malagake san qabadda biyanama kan badani kan taki san jijiru daf miti worra biye ke sejran cal inu matu waqayyuna akajru kan tibartani biyan ba ke satya lagu ta ke sete san nananama ujjetani gaf waqayyu singar gari na gaf yasini ke ne biye ke sen tinagar ande tani garu ne ga salpa miti jechu da gipsti worra godana ni turan wogga deba furi sodoma israelun garbum ma ke seturan garbum ma jechu ne ga cinqaba jechu nananama ujjetun amma ma akanama de pisochin rasina kan rawochu ni danda ma jechu da ሉቲ ወሩን ድምኔ ነርግንለ ሲና ከነ ጋፈደገኙ ግድራሰብኒ እስራኤል ርግመና ነማኪ ሰት መነገሩማኪ ሰት አርገ ጋፈደገኙ ባይን ትራጋመቱ ከናፊዩ ኤጋ ኤርጋን ንጉዳን ገባብናን እሺ ለበርሱ ጣፊ ያን ጋራ ቪዲዮ ከናቲ ኦፌገኑ ታሲሳ ጋፈቀርሽ ከሰን ርግተን እንዩረጣከ ኤርጊታን ጋፈነሙታ መንተኒር ያጋለላፊ ጋይላ ገግፈቱ ጣፊ ያደኒ ኤኙ አከተ ኤኙ ማነመሰና ብርሳት ያዳም ባሳ ሩጋረት ከኑ እንዳይ ደሞ ሶባን ከንደዴቡራ ባይ ነሞታ አረጀቹ አዲሮን አስታ አኔ መነነማ ሱራ ካሰል ኢክኖ መነከ ጃራን ጅራ ብርያም መናና አንቀተ ኢትና ደበረጀቹ አንጋራ አዳዳት ነሞታ ከንካራራ ቀበሊ ፊ ነሞን ከራራ ቀበኒ ሞ ቦድ ዴቢ አኔ ከምቦሆን ዴቢኒ ስልኪሳኒ ከንቹ ፈደኒ ጀላበሪ ሄዱ ትጁር ዋንዴ ፊዩ መለከን አንካራ አዳዳት አንኒ ገግይ ፈማጅራ ዋንዴ አደራኪ ሰንዋንቶ ፖለቲከኝ ረገይኩን አከሽን ረገኝ ፈፊገኑ ጉዳ ጎዳ እራበረጣ ዶተከይ ሰልፊር ጎዳ ብራን ገሃ ገለ ዋቀዩም ምንም ንበረቴ ዋቀዩን ኡማሳ ነምኒ አመኔ አብዲስ አጅሬኛ ሳጉቱ ዋቀዩ ረከንካወቲ ሆማን አብዋንዴ ጅሬኛ ከይሰንጉቱ ዋቀዩ ረንካወጣቲ ጅራጣን እርጋ ኮፒከኛ ቲዋቀዩን ለመከኛ ፋናቶ ቪዲዮ ካምብራ አትን አንጎልት ለይሉት ነጋን ትራውስ ፋትሊ